Sheekh, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Sheekh, nagiyaa. Nagaa akkam? Fayyaa. Jirtani? Kaan alhamdulillah. Alhamdulillah. Sheekh, waa isin gaafanne hin dhufne. Maal na gaafattan abbii? Sheekh, mee wayii naa himtaa, irra caaltuun dalagaa maali? Irra caaltuun dalagaa abbaa. As-salaatu alaa waqtiha. Salaata yeroo irra salaatuu dhaatu irra caaltu dalagaa dhaati. Irra caaltuu dalagaa jechuudhaatu. Sheekha, galatoomaa. Ganama gaafattanii? Ee, tanumaaf. Hin dabalattanii? Ee, ni gaa. Haya, irra caaltuun dalagaadha. Ayyee. As-salaatu alaa waqtiha. Sheekh iyya, galatoomi. Ayyee. Ayyee. Sheekh, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa, Sheekh. Nagaa. Fayyaadha. Ayyaa. Mirqaan haa, Sheekh. Nagaa. Nagaa qabda. Mirqaan. Mirqaan nagaa. Haa. Har'aa jabeetii si bira dhufe, Sheekh. Haa, maal haajamta? Wanni isin gaafatan jeetiin dhufe. Haa, maaluma dhiiroo, wanti jabduun akkana si daddatan? Irra caaltuun dalagaa maali, Sheekh? Irra caaltuu dalagaa jette? Irra caaltuun dalagaadhaa haadhaa fi abbatti tola ooluu fayyaa. Ah, Sheekh iyya, galatoomeetina. Ah. Jiraadha. Maal, tanumaa bichaadha? Tanumaafin dhufe, Sheekh iyya. Haa. Hayyee. Tanumaafin dhufe, jiraadha. Jabaadhu, haadhaa abbatti tola ooluun kun. Taate taate. Baay'ee takka bareeda jira. Hayyee, taate haa, Sheekh iyya. Ayyaa, jabaadhu. Hayyee. Two, three. Assalamu alaikum, Sheikh. Nagaami. Nagaa fayyaa. Fayyaa. Mirqaana. Mirqaana, Sheikh. Taa'ebba. Nagaa qabdan. Fayyaa. Mirqaana qa. Mirqaana, alhamdulillah. Fayyaa, alhamdulillah. Amaan. Nama barnoonni akka fakkaata. Bareeda gaa, alhamdulillah. Maaya. Har'a wayii si gaafadhu jedheen bar, Sheikh. Ayyee. Akkasitti dhufe. Maal si dhibe? Irra caaltuun dalagaa maal, Sheikh? Caaltu dalagaa jette? Ee. Maashaallah, dalagaa waan bareedduu gaafatte. Ah. Irra caaltuun dalagaadha. Ah. Karaa rabbii dadduubi. Karaa rabbii keessatti jechuudha. Ee. Karaa rabbii dadduubi. Al-jihaadu fi sabilillah. Galatoomaa wallahi. Nabiin keenya akkana jedhe, sallallahu alaihi wasallam. Taate, sallallahu alaihi wasallam, inshallah. Taate, Sheikh. Ayyee. Taate, ayyee, nagaan tura. Ayyee. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa. Nagaa. Hamza, nagaa. Mirqaana. Meeqani? Ah, Hamdi. Nagaa. Nagaa qa. Fayyaadha. Fayyaadha. Awra nagaa maal? Yoo si gajjeemanii naqaman naqaman. Nagaa qa. Fayyaa. Fayyaa. Maal irra isaa hojjetan? Gamanaa naa. Eessa reetanii? Sheekh tokko irra ta'ee biyyaana. Hai. Yeroo biraatiin filatti. Isheen kana keessa qofa. Nagaa qaba wallaahi. Waan isaa guddatte malee. Ayo, maaliin guddate, rabbi si daadhu. Eh, akkaan xiqqilla hin gartuu. Akkamitti nu guddattanii? Guddachuu jirtaan qallatteera. Akkasii nagaa qabdan kaa. Mee waan isin gaafadhu. Gaafadhu. Mee irra caaltuun dalagaa maali isin lachuu? Irra caaltuun dalagaa. As-salaatu alaa waqtiha. Salaata yeroo irra salaatu. Bokkamitti kan. Akkamitti sheekhiyyaan naa himu. Akkamii akkamii beekti? Birrul waalidayni. Akkana isin lachuun deebi. Akkamitti? Akkamitti? Lamatti hin deebi. Haa, akkam. Irra caaltuun dalagaa jecha inni kiyyana. Al jihaadu fi sabilillah jedhe. Oo, isheen kan waan beeku kan. Inni ayi. Isin lameenuu isheen isin waan beeku. Dhageeffadhu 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 duraan irraa fitti. Maal sirra? Al jihaadu fi sabilillah afaan Oromootti karaa rabbii keessa duulu sayfiidhaan. Beektaa warra dursan dhageessee Dhagee. Sani. Haa, dhaabbattu looluun. Jihaada Duba miti. ilmaan Beeku isheen keessa beeku. Salaata yeroo irra salaatu no. Irra caaltu dalagaatii miti. Isheen keetu. Amma laa amma beeku inni dogoggore nama kanatti. Keetu ni dogoggoree. Dogoggore, amma isin lachuu hin deebine gaafii. Isheen keetu hin beeku. Alaikum salaam. Maali, maaltu isin dhibe? Maali yoo jaboo hojjetanii? Ijoolleen tana wal dhufu jira, akkuma haruma wal dhufnee Haa. maaltu meeqa uumata gaafachuu Takkaatu jecha. wal harkina akkuma falmaan nu fixaman. Mee maali wanni falmii? Mee akkami wal nagarin? Sheekoti warroon taarra karaan fakkaatu jedhani. Akkanuma bar deebiin taane fa'aa kanani. Warra baashira karaan fakkaatu. Haa. Oomana gaafate beekte. Saniin deebisee. Lakkii taane jaame. Taane jaame. Mee laal. Isaan lachuu gaafii kamiin naa deebisan, anaa gaafii qaba. Haa. Saayibban hin beektee majlisa keessa wajji qaraana. Isinummaanu. Ee. Ayyee. Gaafummaa isheen qiyya an siime gaafii akka malee fidanii asii sirrii miti jaanii narra kaasan. Mee amma wanti isin baase yoo kam jettan? Mee adda nu baasi. Adda nu baasi. Yoo kana goone yoo. Mee akkamitti? Sheekuma san deebinee sheekuma tokko raqa. Isumaan isinirra beekami. Yoo isuma san gaafanne yoo. Akkasii ture nuyi. Bareedu akkasitti sirra jiru. Akkasii ture. Bakka akka isaa goonu. Akka jibu nu mala allaahu. Ayyoo ani Kottaa kun Kottaa. addee isin baafna. Ijoolluma tana walli bee adumaan deemuuti harka gaamee ni gaafanna. Yaa kabar gaafumaan reeftoo si gaafadhee ati akkas naan jette. Ani irra caaltuun dalagaa malee jennaan karaa rabbii irra duulu naan jenne. Karaa Osmoon Iyaanuu jira ijoollee majlisa hojii karaan sana fa'a. Wal gaafanne Osmaan karaa deemu jiru si biraan deemu jiru oggusanii hoo. Oggusanii mee gaafii ati naan bisan irra caaltuun dalagaa malee jennaan. Bara akkanaaf akkana jedhanii dubbii naaf kana deddeebisanii qotaa sheekii gaafannaa jedhanii akkasii waliin dhufu. Maal jedhamee isaan? Yaa birru baardiin hin jedhu. Salaatu alaa waqtiyaa. Yaa bolaan ijoollee biyya na dhageessanii. Laal amma hadiisni kun sadeenuu nabi irra sabatee jira. Namichi salaata laaffisu dhufnaan nabiin maal jeen? As-salaatu alaa waqtihaa jeen. Akka ati itti kanatti sirri baane isheen bakka isin jeen. Atis kan haadha loluu naan jetteemi sanii sirri baane isheen hadiisa nabiitu jira. Namichi haadhaa fi abbaan mataa jabaatu dhufnaan haadhaa fi abbaan toluu jeen irra caaltuun dalagaadha. Ati kaniin siin jee namichi jihaada laaffisu dhufnaan aljihaadu fi sabiilillaahi jeen. Hadiisni kun sadeenuu nabii irraa dhufe. Amma isin tanii dura maaltu wal isin dhabsiise? Laala dubbiidhaan wal dubbii mataa qabdanii wal hiriiraan gajjaa kitaaba karaa. Dhageessanii isin ijoolleedhaan dura wal dhabuun keenya dubbii ishee kaan irraa fuutanii sheekotii wal hin dhabsiisina. Nuti ulamaa'in fayyaa rabbii wal qabna. Isinummaan dubbii kana Laal, dhageessanii ilmaan keenya. Durattumaa hoo jalqabu duraatu namni sheekotii waliin fixu darasuma qabeessanii. Dhageessanii sheekotiin bakkoota akkatti illee waliin fixu. Namni sheekotii waliin fixe darasaa. Amma isin atis nama biraarraa fuutee, inni nama biraarraa fuudhee, inni innarraa fuudhee isin nu kana waliin fixisiisuudhaaf dubbiin nu dura yaadanii. Warshaa wanni jennaanuma. Ammaan tana amma isin egaa narraa fuutanii kaan irraa fuutanii kaan irraa fuutanii goyaatan hadiisni kun sadeenuu sahiha. Hadiisni sadeenuu sahiha sadeenuu nabi keenya irraa dhufe. Ammoo nabi rabbi sallallahu alaihi wasallam haalli nama gaafatu wal dhabuudhaan wal dhabsisee himee. Laal amma hadiisni kun sadeenuu nabi irraa sabatee jira. Namichi salaata laaffisu dhufnaan nabiin maal jee? As-salaatu alaa waqtihaa jeen. Akka ati itti kanatti sirri baane isheen bakka isin jee. Atis kan haadha abbatti loluu naan jetteemi sanii sirri baane isheen hadiisa nabiitu jira. Namichi haadhaa fi abbaan mataa jabaatu dhufnaan haadhaa fi abbatti loluu jeen irra caaltuun dalagaadha. Atis kan siin jee namichi jihaada laaffisu dhufnaan aljihaadu fi sabiilillaahi jeen. Hadiisni kun sadeenuu nabii irraa dhufe. Amma isin tanii dura maaltu wal isin dhabsiise? Laala. Dubbiidhaan wal dubbii mataa qabdanii wal hiriiraan gajjaa kitaaba karaa. Dhageessanii isin ijoolleedhaan dura wal dhabuun keenya dubbii ishee kaan irraa fuutanii sheekotii wal hin dhabsiisina. Nuti ulamaa'in fayyaa rabbii wal qabna. Isinummaan dubbii kana atilleen abbaa ka isaan kana walitti katti wal qabsiisee miti akka ta'e kana rabbi si haa barsiisu. Jabaadhaa isin. Anis gina baradheetumaan akka isa kanatti nama dabaasa namni barnoota qabu edaa waan guddoon teessan. Aboo rabbi isin itti haayidu ammallee. Amiin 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 amiin. Isin haa barsiisu. Ganaa waan akkanatti dacheen hara kitaaba keessan jabaadhaa karaa. Amiin dura. Aboo isin illee walitti hin deebiin adeemsa. Waan isin haa urgeessu rabbi. Amiin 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 amiin. Yaa abbaa.